Namticha wahiitu dubartiin mala beeyti jechaa dhagaye. San booda dubbii kana mirkaneessuudhaaf jecha biyya keessa deemuu jalqabe. San booda osoo deemu biyya wahii dhaqee haroo wahii biratti dubartoonni baay'een jirti. Abboo dubartiin mala beeyti jedhanii mee akkamitti mala beeyti jedhee gaafateen. San booda akkana jetteen jettee Oytee harkaa qabdu bishaan ofitti naqxee u'u jettee iyyite. San booda namoonni dhufanii namicha kanaan qabi jedhanii tuman. Jarri erga jarri tumanii xiqqo jedhan booda irraa dhooggitee lakki anatu haroo keessa kufee haroo keessaa na baase namtichi kun jetteen. San booda namicha kana fuudhanii keessummeessanii nyaachisanii obaasanii geessanii san booda bade na tumsiistee narraallee dhooggite jedhe. Ammallee hin galleef. San booda osoo deemaa jiru haroo san bira wayita taru namtittii san achitti argee. Rabbi si dhiisaa jedheen. Kalee akkasin na tumsiistee na tumsiistee gasite erga jarri takkaa narra baasan erga jarri na tumanii takka narra baasanii narra babbaasanii anaa bututuu gahe narraa dhoggite maali jennaan mala dubartii jechuun barsanii yoo barbaadde si ajjeefti yoo barbaadde immoo si jiraachifti salphaadha.